Har'i ebla digdami sadi bara kumbala ma digdami afur kabaja moda wattota o emmenne odu dursun hanga fota odu ishinitti himna. But asni hach alu hundesa marsa sadafan adimtifamuf qoppin jalqabamu foundationin hach alu hundesa beksise. Duli warana dula ijibba ta buyyota afurtama jechuun mootumma warana bilisumma oromo balleessuuf oromiyaatti bane lubbuu namoota nagaa gaagaa'aa jiraachuu ragaaleen OMN kutaalee oromiyaa garaagaraa irraa walitti qabe mul'ise. Godina Arsii bahaa aanaa roobee diida'a gandaa maraaroo siibee jedhamu keessatti waraanni mootummaa guyyoota muraasa dura dargaggeessa gurraan hin dhageenyee fi dubbachuus hin dandeenye ajjeesuu jiraattonni himan. Yaadannoon qondaala abaa'u obbo Battee Urgeessaa fi gootota biroo eebila 28 bara 2024 biyya Neezerland magaalaa Utrechtti ni taasifama jedhame. Godina Salaalee aanaa dharraa fi aanota biroo keessatti humnoonni mootummaa isin miseensa waraana bilisummaa Oromooti waboo deeggartu jechuun namoota nagaa ajjeesuu jedhan. Tolee kaa daawwattoota keenya kabajamuu fi jaalatamu kunneen hangafoota oduuti. Guutuun oduu kanneenii fi kanneen biroo akka ittaanutti isiniif dhiyaata. Turtiin keessan OMN faana haa ta'u. Ashamar kafuree kabajamtoota daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Network oduu galgala kanaaf qopheeffanneen isinitti hima oduu wajjin ansiraa sabaatiim. Badaasni Haacaaluu Hundeessaa marsaa sadaffaan adeemsifamuuf qophiin jalqabamu faawundeeshiniin Haacaaluu Hundeessaa beeksise. Badaasni Haacaaluu Hundeessaa hojiilee muuziqaa waggaa waggaan dorgomsiisee badaasu sirna badaasaa marsaa sadaffaa bara kanaatiin dambii fi qajeelfama sirna badaasaa seenaa biyyattii keessatti isa jalqabaa ta'ee fi seeraa fi qajeelfama badaasichi ittiin hoogganamu kan qopheesse ta'uu dhaabbatichi ibsiitii jira. Sirna badhaasaa Haacaaluu Hundeessaa kan faawundeeshinii Haacaaluu Hundeessaatiin waggaa waggaan qophaa'u kun waltajjii guddaa aadaa aartii fi kalaqa indastirii muuziqaa Oromoo jajjabeessuuf kan hundaa'e ta'uun ibsameetii jira. Oduu keenya itti aanuun duulli waraanaa duula ijibbaataa guyyoota 40 jechuun mootummaa waraana bilisummaa Oromoo balleessuuf Oromiyaatti bane lubbuu namoota nagaa gaagaa'aa jiraachuu ragaaleen OMN kutaalee Oromiyaa garaagaraarraa walitti qabee mul'ise. Mootummaan mormitoota isaa Oromiyaa keessaa dhabamsiisuuf duula waraanaa guyyoota 40 kan bane yoo ta'u, duula kanaan namoonni nagaa murtee seeraa maleetiin ajjeefamaa, hidhamaa fi reebamaa jiru dhimma kanarratti xiinxallaachaanu qopheessineeti jirra. Walwaraansa mootummaa Itoophiyaa fi waraana bilisummaa Oromoo jidduutti waggoota 6 adeemsifamaa jiruun gaagaamni namoomaa olaanaa naannoo guddicha Itoophiyaa Oromiyaa keessatti dhaqqabee jira. Waraanni waraana bilisummaa Oromoo kan mirga hiree murteeffannaa uummata Oromoo mirkaneessuuf qabsaa'uu fi mootummaa Itoophiyaa kan aangoo isaa tiksuuf socho'uun waraana biyyattii keessatti labse jedhamuun komatamu jidduutti adeemsifamaa jiruun dargaggoota jijjiirama fidan maanguddoota, daldaaltoota, barsiisota, barattootaa fi qaroowwan siyaasaa danuun feexoo isaa dhaabbileen siiviilii fi mirga namoomaa irra deddeebiin ibsaniiti jiru. Dhaabbanni Oromiyaa Support Group jedhamu bitootessa 14 bara 2024 cabiinsa mirga namoomaa Itoophiyaa mata duree jedhuun gabaasa qopheessee miidhaa fi dhiittaa mirga namoomaa loltoonni mootummaa naannoo Oromiyaa keessatti dhaqqabsiisan tarreessee jira. Mootummaan bilisiginnaa kan falaasama edamu yaadrimee bulchiinsa biyyattii taasisee Itoophiyaa bulchaa jiru Oromiyaa keessatti mormitoota isaa dhabamsiisuuf gurmuu ajjechaa dhoksaa ijaaruu isaan Reuters gabaasa gurraan dhala 23 bara 2024 mata duree in Ethiopia a secret committee orders killing and arrests to crush rebels jechuun koreen ajaja ajjechaa fi hidhaa kennu Ethiopia keessatti dhoksaan ijaarame jedhuun barreesseen hordoftoota isaan dubbisiiseetii jira. Gurmuun ajjechaa dhoksaan Oromiyaa keessatti ijaarame maqaa koree nageenyaa jedhamuun waamamu kun qondaalota olaanoo mootummaa naannoo Oromiyaa kanneen akka pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa Shimallis Abdiisaa, itti aanaa pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Awwaluu Abdii, hoogganaa waajjira bilisiginnaa Oromiyaa obbo Fiqaaduu Tasammaa, gaafatamaa biiroo bulchiinsaa fi nageenya Oromiyaa koomishiinar Araarsaa Mardaasaa fi kanneen biroo of keessaa kan qabu yoo ta'u, ministeerri muummee Itoophiyaa Abiyyi Ahmed ammoo hundeessaa fi ajaja muummichaa garee kanaa ta'uu isaa Reuters ereetii jira. Ajaja gurmuu kanaatiin ajjechaawwan qaroowwan siyaasaa Oromoo dargaggoota, maanguddoota, abbootii gadaa, barsiisotaa fi artistoota Oromoo irratti raawwateetii jira. Erga mariin araaraa marsaa lamaan Taanzaaniyaatti waraana bilisummaa Oromoo fi mootummaa Itoophiyaa jidduutti adeemsifame waliigaltee malee xumuramee booda ajjechaawwan suukaneessoon qabata waraana bilisummaa Oromoo deeggaru
deegartam soortam daandii itti agarsiiftam. Ilma yookaan frakeettuu miseensa waraana bilisummaa Oromooti jedhuun kutaalee Oromiyaa garaagaraa keessatti loltoota mootummaatiin raawwachuun aragaaleen ni mul'iso. Ajjechaan wanti bana raawwataman keessaa ajjechaan qondaala siyaasaa Oromoo babatti urgeessaa irratti raawwatame isa tokko. Dhiheenya kanaammoo mootummaan duula guyyoota 40 Oromiyaa keessatti labsuun duulatti akka jiru maddeen nageenyaa OMN tti himaniiti jiru. Duulli kun lubbuu lammiilee nagaa gaaga'aa jiraachuun ragaaleen OMN kutaalee Oromiyaa garaagaraa irraa argate ni mul'isa. Kutaalee Oromiyaa kanneen akka Wallagga Bahaam, Horroo Guduruu Wallaggaam, Qeellam Wallaggaam, Wallagga Lixaam, Shawaa Kibba Lixaam, Shawaa Lixaam, Shawaa Bahaam, Shawaa Kaabaam, Gujiim, Gujii Lixaam, Arsiim, Arsii Lixaam, Harargee Bahaa fi Harargee Lixaam, Booranaa fi Baalee keessatti uummanni ajjeechaa fi hidhaa dabalatee rakkoo nageenyaa olaanaaf saaxilamuu isaam ragaaleen ni mul'iso. Godina Wallagga Bahaa aanaa Giddaa Ayyaanaa fi Shawaa Lixaa aanaa Bakkoo Xibbee keessatti loltoonni mootummaa duula guyyoota 40 kana milkeessuuf uummata nagaa hidhannoo hin qabne of dura qabanii balaaf saaxilaa jiraachuun jiraattota irraa dhageenye. Godina Arsii Lixaa aanaa Adaabbaa Gandoota akka Qooqaarraam, Hunxee Aloolaam, Wiigee Harannaam, Quumaa Wiixichoom, Bubbisaa fi Leenca Washaa jedhaman keessatti immoo ajjechaa murtee seeraa malee namoota nagaa irratti loltoota mootummaatiin raawwatamu isaam jiraattonni Oromiyaa miidiyaa neetworkitti himaniiti jiru. Aanaa Gada Basaasaa Gandoota akka Coofra Hulluu Qoofiim, Coofra Shaashee keessattis ajjechaan namoota nagaa irratti raawwatamu isaam ragaan OMN argate ni mul'isa. Arsii aanaa Martii keessatti gandoota akka Heellaam, Moollamee Arja'oom akkasumas aanaa Gumaam, Ganda Heebachoom, Naannoo Jaawwiim, Saamoo fi Ciiree jedhaman keessatti loltoonni mootummaa hawaasa nagayaa qabata waraana bilisummaa Oromoo deeggartuutiin gaaga'aa jiraachuu maddeen himaniitii jiru. Aanaa Sirkaa gandoota akka Waajjii Rabbasaam, Biduu Baalaam, Heellaa Majaam, Heellaa Xareetaam, Gallabee Amajaa, Macarraam, Soojii Sadeem, Gallabee Hulul Dabalatee kanneen biroo keessatti dhiittaa mirga namoomaa hamaa raayyaa ittisa biyyaa Itoophiyaatiin raawwatamaa jiraachuu maddeen bilbilaan OMN itti himaniitii jiru. Aanaa Roobee Diida'aa Ganda Mararoo Sibee keessatti ammoo loltoonni mootummaa nama gurraan hin dhageenyee fi afaaniin hin dubbanne miseensa waraana bilisummaa Oromooti jechuun ajjeesuu isaanii maddeen Oromiyaa miidiyaa neetworkitti hime. Godina Shawaa Kibba Lixaa aanaa tolee gandoota akka Maallimaa Sadan Bottonneem, Basii Biiliidam, Gololee fi Tamsa'aam, Soboo fi Caancoo, Armufootajiim, Dhokaateem, Wasarbii fi kanneen biroo keessatti ajjechaan jumlaa fi manneen uummataa ibiddaan gubuun loltoota mootummaatiin raawwatamaa turuun OMN gabaasuun isaanii yaadatama. Mootummaan bilisummaa rakkoo Oromiyaa karaa mariitiin osoo hin taane afaan qawweetiin furuuf yaalaa jiraachuun gaagama namoomaa biroo dhaqqabsiisa jechuun kan akeekkachiisan xiinxaltoonni siyaasaa fi qorattoonni dhimma walitti bu'iinsaa qaamoleen Oromiyaa keessatti wal waraanaa jiran gara teessoo mariitti deebi'uun dararama uummataa xumura itti godhuu qabu jechuun gorsu. Hawaasa Oromoo hadiisiif dhiyeessuun qubataniif caamsi yookaan mee 4 guyyaa keessa sa'aatii 8 wal arguuf beellame guddayyaan tuqqabamu qubqabdu haayoo wal argitana miidiyaa guddicha Oromoo kata Oromiyaa miidiyaa neetwork tumsuuf jedhan hooggantoota olaanoo boordiitiif daayireektarii miidiyichaa Abdajene Guutamaa achirratti hin argamu gaaffii barbaaddan gaafachuuf mirga guutuu qabdu jedhu gaaddisi bilisa hunkoree hawaasa Waashingitaniif koree tumsa Oromiyaa miidiyaa neetworkiitiin qophaa'e iddoo wal argii DC6212 sab distiriit NW jedhu baga geettaan hundeeffamu wagga kurneessoo Oromiyaa miidiyaa neetwork. OMN ijaaf gurra uummataa. Godina Arsii aanaa Roobee Diida'aa Ganda Mararoo Sibee jedhamu keessatti waraanni mootummaa guyyoota muraasa dura dargaggeessa gurraan hin dhageenye fi dubbachuus hin dandeenye ajjeesuu jiraattonni himan. Jiraattonni OMN fi yaada kennan waraanni mootummaa dargaggoo dubbachuus dhaga'uus hin dandeenye waraana bilisummaa Oromoo waliin hariiroo qabda jechuun ajjeesan jedhanii jiru. Yaasina san dabalatee isaa qopheessee jira. Maqaan dargaggoo ajjeefame Abishuu Qaasoo Kadir akka jedhamu eeranii bakka malkaa hulul jedhamu qabanii jedhu humnoonni mootummaa erga qabanii harka duubatti hidhanii guyyaa guutuu erga dararaa oolanii booda ajjeesuu jiraattonni OMN'tti himanii jiru. Abishuu Qaasoo erga reebamaa oolee galgala rasaasaan mataa keessa rukutamee ajjeefamuu isaa OMN jiraattota irraa dhagahee jira. Dargaggoo Abishuu Qaasoo nama gurraan hin dhageennee fi afaaniinis kan hin dubbanne garuu immoo hanga danda'ameen mallattoo harkaan agarsiisuu qofaan namaan kan walii galuudha jedhu jiraattonni. Shanee jedhanii ajjeesanii garuu shaneedhaan hidhata qabda. Shaneedhaan wajjin kaatii hidhana qabdu ka jedhurraa ajjeesanii. Mucaan immoo shanee wajjin haasa'uu dhiisii jara wajjinuu dubbatee an kana jedhee maqaa ofiitu kana jedhee himatu hin danda'u. Gurraan hin dhaga'u. Afaaniin ammas dubbachuu hin danda'u. Ashaaraa harkarraan akkana kan jedhuun alatti. Qeerroo fi qarree naannoo sana jiran yeroo ammaa iddoo jiran hundatti sakatta'anii adamsuuf barbaadaa akka jiran namni OMN bilbilaan dubbisee eeree jira.
ergamtoota nuun jedhanii hanga asiititti nu barbaadutti jiranii qaama waallaga bosona jirus quba qabdanii ka jedhu irra baay'ee nu barbaadutti jira. Haalli yeroo ammaa aanaa roobee diida'aa ganda mararoo keessa jiru akka yaachisaa ta'uu namni nageenya isaatiif maqaan isaa akka dhahamu hin barbaanne himee jira. Dhimma kana irratti OMN aangawoota aanaa roobee diida'aa dubbisuuf yaaliin taasise hin milkoofne. Yaada isaanii akkuma arganneen isin biraan geenya. Godina salaalee aanaa dharraa fi aanota biroo keessatti humnoonni mootummaa isin miseensa waraana bilisummaa oromootii waboo deeggartu jechuun namoota nagaa ajjeesuu himan. Torbee darbe keessa dargaggoonni sadii Saadiyyee Isheetuu, Sayyid Abbooyyee fi Huseen Sheek Jibriil kanneen jedhaman humnoota mootummaan ajjeefamuu jiraattonni himaniiti jiroom. Qonnaan bultoonni Finxaaleyyii Faannoo ofirraa ittisaa turan qabata waraana bilisummaa oromoo deeggartuu jedhuun qabanii hidhaa fi mana hidhaatii baasanii ajjeesaa jiraatu. Ajjeessaa jiraachuus jiraattonni himanii jiru wabii xirahuun bal'inni isaa akka taa'anutti isinitti himamu. Aanaa dharraa gandoota akka Iluu Goodaa Caffee, Warreega Biroo, Manqaataa Waariyoo, Baabbuu Dirree, Warra Waayyuu keessatti waraana bilisummaa Oromoo waliin hariiroo qabdu jechuun namoota nagaa ajjeesu jedhan. Eebilaa 19 bara 2024 dargaggoota lamaa Saadiyyee Isheetuu fi Sayyid Abbooyyee kan jedhaman qonnaan bultootaa fi jiraattota ganda Iluu Goodaa Caffee caasaa waraana bilisummaa Oromoo jechuun erga qabanii hidhanii halkan tokko mana hidhaa bulchuun raayyaan ittisa biyyaa mana hidhaatii baasanii ajjeesanii gatan jechuun maddeen OMN himan. Dargaggoonni kun kamisa darbee sirna araaraa jedhamee humnoota Finxaaleyyii Faannoo naannoo sanaa leelaa turan waliin taa'amaa ture keessa turaniiru jedhu. Dargaggoota yeroo qabanitti carraa qorachuullee osoo hin kenniniif mana hidhaatii gadi baasuun haala suukkanneessaan ajjeesanii gatanii jedhame. Paartiin badhaadhinaa aanaa dharraa waa'ee dargaggoota kanaa ilaalchisee barreeffama fuula feesbuukii isaa irratti maxxanseen miseensota baa'oo shanee qabannee jedhe. Dibbuma dargaggoota kan ajjeesanis jiraataa ganda Warreega Biroo kan ta'e nama Huseen Sheek Jibriil jedhamu waraana bilisummaa Oromoo waliin hariiroo qabda jechuun ajjeesuu maddeen OMN itti himaniiru. Qonnaan bultoota humnoota Finxaaleyyii Faannoo ofirraa ittisaa turaniin har'a ammoo isin waraana bilisummaa Oromoo deeggartu jechuun dararaa fi ajjeesaa jiru jedhan. Kanneen maqaan hin beekamiin qabamanii hidhamanii fi ajjeefamanillee akka jiran maddeen OMN itti himaniiru. Aanaa dharraa keessatti waraanni mootummaa maqaa aba'oo shanii jedhu qabda jechuun nama Oromoodha jedhe hunda nama saba Oromooti ta'e nama Oromummaa isaatiin boonu hunda kichuu keenya galaafachaa jiran haa ta'u qote bulaa keenya waraanni mootummaa kun maqaa shaniitiin qote bulaa keenya ajjeessuun itti fufee jira jechuudha. Godina Salaalee aanota adda addaa keessatti dararaan walfakkaataan uummata irratti taasifamaa jiraachuu maddeen himanii jiru. Aanga'oonni aanaa humnoota Finxaaleyyii Faannoo kana deeggaru jechuun uummanni kan komataa ture amma waraana bilisummaa Oromoo deeggartaa soortuu loojistikii dhiyeessituuf jechuun uummata irratti tarkaanfii fudhachiisaa jiraachuu himatu jiraattonni. Godina Arsii aanaa bartii magaalaa Heellaa jedhamtu keessatti waraanni mootummaa hariiroo waraana bilisummaa Oromoo waliin qabdan jechuun jiraattota akka malee dararaa jiraachuu maddeen garasii OMN itti himan. Eebilaa 20 bara 2024 manneen jiraattota nagayaa qabeenya waliin ibiddaan gubanii barbadeessuun rakkoo jajjabduuf hawaasa saaxiluu jiraattonni himaniiti jiroom. Jiraattonni manneen jalaa gubatee namoota manni jalaa hin gubatin bira qubatanii akka jiran OMN odeeffateeti jira. Gariin isaanii ammoo doorsifamanii naannoo irraa baqatanii akka jirantu himame. Aanaa madda walaabuu magaalaan bidiree sababa elektirikii hin qabneef uummanni tajaajila dhabu komatu. Dhaabbileen tajaajila hawaasummaa kanneen akka hospitaala elektirikii malee tajaajila barbaachisu waan hin kennineef uummanni tajaajila argachuu qabu argataa hin jiru jedhamee jira. Wabii Xilahuun dabalata qaba. Magaalaan bidiree magaalaa umurii dheeraa qabdu taatus rakkoo bu'uuraalee misoomaa kanneen akka daandii, neetoorkii, bilbilaaf tajaajila elektirikaa dhabuu qabdii jedhame. Hospitaalli jalqabaa madda walaabuu sababa elektirikiin hin jirreef tajaajiloota akka laabiraatoorii, altiraasaawundii, eks-reeyii, baqaqsanii yaaluu fi kanneen fakkaatan biroo kennuun dandeenye jedhan. Magaalaa bidiree jala kan jiran gandoota 16 ta'an dabalatee magaalittiin tajaajila elektirikaa argachaa hin jirtu jedhan jiraattonni. Hojjettoonni tajaajila elektirikaa magaalichaa rakkoo kananii furra jedhanillee hanga yoonaa furuu hin dandeenye jedhan. Lageen maddaan isaa elektirikaa biyyattiif maddisiisan gannaaleen kiiloomeetira 30 caalaa hin fagaattu kan jedhan ofii garuu ifa argattee hin beektu jedhu. Kuwwan aanaa keenya keessa jiraa waan lakkoofsa hin qabne. Waan silaa hawaasni ittiin jiraatu keessaa maabiraatii, bishaanii fi kanneen akka daandii wal qabatee rakkoo cimaa jira.
akkasumas daandiin keessa keessaa suphamuu dhabuun caccabee kan jiru bishaan irra ciisee waan dhibeewwan adda addaaf akka saaxilamuuf sababa ta'eera jechuun komatu. Rakkoo kana waan irra deddeebiin himatullee hanga yoonaa furmaanni argamee hin jiru jedhaniiru. Hawaasa Oromoo Ameerikaa kutaa bulchiinsa Aayiwaa, Suusiitii, Nabraaskaan, Saawuz Daakootaa fi magaalota akka Warzingitan, Kaalgaarii fi Giriinland jiraatan maraaf. Koreen tumsa OMN fi hawaasa Oromoo Suulaandi caamsaa 19/2024 waaree booda sa'aatii 1 walakkaa irraa jalqabuun sagantaa kabaja hundeeffama OMN waggaa 4ffaa qopheessanii isin eegaa jiru. Imala waggoota 10 darban OMN siyaasa Itoophiyaa keessatti taphate yaadachuu fi itti fufinsa miidiyaa kanaan mirkaneessuuf gamtaan kaanee wal faana haa dhaabbannu jedha. Hawaasni Oromoo Ameerikaa kutaa bulchiinsa Aayiwaa fi naannawa ishee jiraatu martu. Kabaja hundeeffama miidiyaa uummata bal'aa OMN fi marii hawaasaa kana irratti uummanni Oromoo kutaa bulchiinsa Aayiwaa, Suusiitii jiraatu dabalatee Nabraaskaa, Saawuz Daakootaa fi magaalota akka Warzingitan, Kaalgaarii, Giriinland jiraatan hunduu affeeramtanii jirtu jedhu koreen qindeessituu saganticha. Keessummoonni sagantaa kanarratti argaman Direktor olaanaa OMN Dajanee Guutamaa, koree qindeessituu deeggarsaa OMN Diladdunyaa fi bulchiinsa Oromiyaa Miidiyaa Neetwork. Teessoon Suusiitii Konvenshin Seentar 8014 Suusiitii IA51101 odeeffannoo dabalataatiif lakkoofsa bilbilaa kanaan koree qindeessituu sagantichaa qunnamuu dandeessu. OMN utubuun Oromummaa utubuudha. Koree qindeessituu sagantichaa. Gamtaan gareewwan abukaattoo fi mirga namoomaa Oromoo ajjechaa obbo Battee Urgeessaa irratti raawwatame akka qoratamu gaafate. Ajjechaan qondaalaa siyaasaa Oromoo obbo Battee Urgeessaa hamilee namoota mirga namoomaatiif karaa nagaatiin falmanii kan cabse ta'uu gamtichi ibsiitii jira. Batteen nama dhimma Oromootiif waltajjiiwwan garaagaraa irratti karaa nagaatiin dubbachaa fi falmaa tureedha jedheetii jira. Namni kun humnoota mootummaatiin hoteela itti boqotee fuudhamee ajjeefamuun isaa gaddisiisaa ta'uu kan eere gamtaan gareewwan abukaattoo fi mirga namoomaa Oromoo nama kabajaa kanaam haala badaan ajjeesanii bakka itti gatuun badii guddaa ta'uu himeeti jira. Ajjechaan obbo Battee Urgeessaa fi gochaa wayii akka kana dhoksuuf raawwataman akka agarsiisanitti mootummaan mirga lammiilee nagaa tiksuuf fedhii gadi aanaa qabaachuu isaa fi rogeeyyii fi falmitoota mirga namoomaa ajjeesuun sodaa fi gara jabina argisiisa jedhe. Sodaachisoo jumlaan hedduu humnaan waraanatti arguu fi biyyaa dhabamsiisuun cunqursaa hammaachuu agarsiisa jedha ibsi kun. Ajjechaa obbo Battee Urgeessaa sakatta'uun haqaa fi itti gaafatamummaa mirkaneessuun barbaachisaa ta'us eereeti jira. Yaadannoon qondaalaa abbaa obbo Battee Urgeessaa fi gootota biroo eebila 28/2024 biyya Neezerlaandii magaalaa Utrechtitti ni taasifamaa jedhame. Yaadannoo taasifamu kana irratti hayyoonni Oromoo hiriyoonni obbo Battee Urgeessaa biyya keessaa fi biyya alaatii karaa zuumiitiin akka irratti argamuuf jiran himameeti jira. Guyyaan gootota Oromoo kun guyyaa addaa fi guyyaa jabaa guyyaa gootonni Oromoo lafee fi dhiigaaf lubbuu isaanii kennan waan ta'eef hawaasni Oromoo biyya Neezerlaandi jiraatu hirmaachuu akka qabu koreen qindeessitu dhaabeeti jira. Obbo Battee Urgeessaa akkuma jaallan isa duraa qabsoo sodaa tokko malee tarkaanfachiisuu keessatti qooda leencaa baachaa osoo jiru kichutti cite jechuun ibsaniiti jira. Walitti bu'iinsa Raayyaan Lamaaxatti tibbana muudatee hordofuun namoonni qe'ee isaaniirraa buqqaafaman 1500 darbuu dhaabbata mootummoota gamtoomanitti waajjirri qindeessaa gargaarsa namoomaa yuunochaan ibsiisii jira. Dhaabbatichi ibsa baaseen buqqaatonni godinoota lamaan keessaa buqqaan kan magaalaa Qobbootti dhiyeessanii argaman 42,000 ga'uu ibsuun kanneen biroo 8,300 ta'an magaalaa Saqoxaatti dhiyeessanii argamu jedheetii jira. Akka ibsa yuunochaatti namoonni buqqaanii magaalaa Qobboo keessatti argaman kunneen jiraattota magaalattii dhiyeessanii kan argaman yoo ta'u kanneen biroo iddoo magaalaa irraa kiiloomeetira 3 fagaatu kan gaariyaa leencoo jedhamutti argamu jedheeti jira. Waqtiin rooba gannaa dhiyaachuu hordofee namoonni kunneen rakkoo garaagaraatiif saaxilamuun eerameeti jira. Baqattoota kanneen gara iddoo boqonnaa biraatti dabarsuu hojjechaa jiraachuu dhaabbatichi ibseeti jira. Haa ta'u malee bitootessaa 14/2016 akka lakkoofsa Itoophiyaa irraa kaasee haalli nageenyaa Qobboo fi Alamaa Xaafooyyee hordofee tajaajilli baankii fi geejjibaa eegaluu yuunochaan ibseeti jira. Garuu daandiin waaldiyaa gara Soqoxaa geessu sababa rakkoo nageenyaatiin sodaachisaa ta'us ibseeti jira.
Tole kabajam tota da wato Oromia Media Network dungal gala kanaf kopefanne kanafakata kopile Oromia Media Network ya fanne tifufuga makiyan turci gari.